Nagaan Waaqayyo Waaqa jiraata hunda keessaniif haa ta'u akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota jaallattoota TV Mo'aa kun qophii qaroo jobiraa torbanitti yeroo kana isiniif dhiyaatudha. Qophiin qaroo jobiraa namoota ija jobiraa qaban fageessanii argan dhalootaaf hambaa ta'uu danda'an dhugoomsa jireenyaa qaban hayyoota qabatee gara keessan akka dhufu beekamaadha. Maarree arras Waaqayyo Gooftaan nu gargaaree keessummaa hedduu jaallattanii fi waan hedduu irraa barattanii abdiis irra kaa'attan tokko qabadhee dhiyaadheera. Ani qopheessaan qophii qaroo jobiraa obboleessa keessan eebba Abarraatii gama ogummaa kaameraatiin hojjettoonni TV Mo'aa nu waliin jiru sooressaa Cindeessaa Dirree Haaraa Dabbabaa waayillan isaanii kan bira waliin nu waliin jiru hamma dhumaatti nu waliin tura affeerraa koo isa guddaadha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eeyyee egaa har'a eenyudha keessummaan qaroo jobiraa jettanii akkasiin yaadaa jirtan nan beekaa? Kaan keessan immoo karaa sooshaal miidiyaa waan hedduu faca'aa ture waan beettanii fi daftanii akkasiin bartan nan abdadhaa. Keessummaan koo har'aa maatiidhaan qabadhee dhufee jira. Haadhaaf ilma jechuudha. Haadha gootaatii fi gootan qabadhee dhufee jira dirree barnootaa irratti. Kanaaf keessummaan koo obboleessa keenya HRG gudii godhe sana raajii yookiis eebbaa ashannaafii fi harmee isaan qabadhee dhufeera. Mee baga nagaannaa dhuftanii yeroo keessan baay'ee qaalii ta'e irraati. Keessumaa raajiin haala itti jirtu gaafan keessummaa koo godhachuudhaaf si gaafadhu yookiis immoo karaa maatiidhaa si qunnamu baay'ee sagantaan kee taayitii ta'e jira yookaan muddamee jira ture. Sana gidduutti garuu miidiyaan kun miidiyaa waldaa kiristiyaanaatii dhufeetan ergaa koo dabarsa jettee affeera qaroo jobiraatiif keessummaa ta'uuf fedha godhachuu keetiif galatoomi. Isinis baay'ee galatooma nawaamuu keessaniif. Mo'aa TV irratti yeroo hundaa haasoo nan barbaadan ture. Yeroo kutaa 12 asii dhufuu nan barbaadan ture tu nan waamin haftanii. Komii sana dhiiseera amma dhufu kotti gammadeera. Galatoomi ayyoo isinis baga nagaan dhuftan mee maqaa keessanii fi waa'ee maatii keessanii gabaabsama dubbadhaa. Maqaan koo Ansaaliyaa Huseenii jedhama. Biyyiin ani dhaladhee guddadhe immoo Wallagga Lixaa godina Qallam Wallaggaa aanaa Gidaamii. Achittiin dhaladhee guddadhe achumatti heerumes achumatti ijoollee godhadhes Waaqayyoo fagalatu. Waldaan keessanu? Waldaan koo immoo jalqabumaa jalqabee waldaa makaanisuus Gidaamii ture. Amma immoo asii waldaa lakkuu kattaa kan jedhamutti waaqeffachaa jira. Waaqayyoo fagalatu. Baga gammaddanii, baga gammannee, baga Waaqayyoo adda isiniif kennee, baga dhala akkasiitiin Waaqayyoo isin eebbise. Ameen. Baga wajjin gammanne tolaa isiniif gammadu jedha. Mee haadhasii hangafasii gaaffii koo isinumarraa haa eegaluuti. Raajii akkamittiin guddistan mee akkaataa guddinasaa akkaataa guddisa ittiin ijoollee keessan warra biroos dabalatee raajii isa raajii hojjete kanas immoo dabalatee akkamitti akka guddiftanii daawwattootaaf nu hima. Raajii kana ani ijoollee qabna ijoollee abbaa manaan koo shan qabu ani immoo shanan qaba walitti 10 qabachaadhanis Waaqayyoof galatu. Abbayeen ijoollee kooti yeroo jiran ijoollee barsiisuu irratti baay'ee macimoodha. Deebi'anii ijoollee barsiisuun immoo mana keenyatti akka hojii guddaatti ilaalama malee taraa hojiittiin ilaalamu. Baay'ee macaminaa irratti hojjetama. Ijoolleen sadarkaa gaggaarii irra jiru warraan gabootti isaas Waaqayyoof galatu. Kan raajii immoo dhufe yeroon jedhu bara 2002 abbayeen irraa du'e achi sodaan isira yaaddoon isira narra. Maaliifi amma kanatti waan ijoolleedhaan barsiifadhu hin dhabne Waaqayyoof galatu. Yoo ijoolleen kun harkaa ba'anii warri hangafoota isaanii ijoollee gaggaariin ba'aniiru. Amma yoo ijoollettiin kun na jalaa ba'anii gadhee ta'anii akkaman godha kanan jedhu ijoollee kootti baaseen immoo sodaa guddaan qaba. Garuu Waaqayyo immoo ijoollee koo na abboomee ijoolleen koo warri sadii booddanaas baratanii dhuma digirii manxuqaa gaggaariidhaan darbanii hojiirra jiru Waaqayyoof galatu. Kan raajii adda godhu gaani raajiidhaafi mucaa ishee durbaan madaamaa jirtu tokko kan adda godhu bara 2002 sanii keessa du'an abbeen isaaniirra. Gaafa du'anii sitti meeraa baay'een sodaa qaban ture. Reefuma dhiyoon amanas eegan amani immoo raajii maaf giiftii kanan da'e ijoollettiin kun warra kaanirraa ani silimoo iyyuu ijoollee gaggaariidha ijoolleen koo Waaqayyoof galatu. Ijoollee guyyaa tokko ijoollee mtina rakkisanii jiran ijoollee koo keessa kan abbaa manaa tokkootis gaarii warraan ani warri waaqaunaa kennee an deessu ijoollee gaggaariidha. As dhufee keessa deebi'uun ta'in malee raajiidhaaf giiftii immoo adda kan nu godhu
warkan bezi tibaratan kuta afrofurtina bradi warkunguru kuta tokko kan masaddeti tinabratti baratan sababin sammo bezi targachura dabesun tain durbrani su sitibarsisna brani su sin yakata sata fi animo bakke kai barsisu fi natintolle anu brata ani baratani baye wali galla yongor senat agau jollen kuni yonetde kaminat agau wangelan dubifanna wana yada dukesa baye sodadde ra ko ba ko tiddontef ganemero samman barum sadaka ni sadita ni arka wal qabanne kadanne jolle ko geggesa kadanne moti baye mbeku kesuma tajajil toti wangelan dubifanna nangor fadda waluma gal jirenyen dabar se kajolle ko dabar san min barbado ni jalqabu ma jalqabeyo jirenyo jijjira ma tokko ka sanjira tanan barbada kanafi irati hoj ani samumna ko tirato jachun jalqabe jolle ni simo samun sanina banama da akka kanittani raj yamma ku ta saddeti tinabratti barate debero yadu ku ta sadd ku ta torba ke dukubsate garu ibe sukwaratin na jalqabe me isa ipse fit undandao waqayyonni kana angeedu wana ebbi famale an kana egganne yom du'a yom akasta ajede utu yadu utu fula waqayyoti bow namota baaye wajjin sinan kadadda ofi koti sinan kadadda hamma saddeeti ga fadufu mucantu macala dafe waqayyo fagalatu nukubasi barumsatti cimama deme nukubasi motto macime mbarate kota saddeet ministry fudate ga fa ko mana barumsa addabulti yadamni adama san argate yewda gemsha san argate isas daqiq qallamirat qormata fudate qormata yirfudatu sadarka makessa beedufe achittamma qudalamatte fite ammo university argate waqayyo ebbi famuga guddinisa arrakin addati fin bonye fayyasati fin baye buature baye buanture ipne gudda ke san ture waqayyo mo salpina du ahambise inina madagawo inni ijolle abban qamneef abbatae inna da yesotatif gargaratae mucako kuno ulfina managawtin isageedu ahambise sadarka kananna ke waqayyo ebbifam waqayyo fgalani hatu galani safata arka waqayyo ratilatani eje chalala waqayyo tin unachi sa undistani eje waqayyo akabacham galani safata tole gara raji tandebe wangudda daga yon kanisan kasani me raji icciti atamana mamilkai da sadarka kanatti icciti milkai na keti mali wanundu matif waqayyo ngalete fedda ulfini samundum tu waqayyo fato amen machaful kulludi enya kesuma yargani why sciences retrub sujal kabe dubse kan baaje nadub wongel lucas bokonna to korreda tabe filosofi barris lucas gafa barris wakateemu worajil qaba kani do katron woraj sanitin argani fi worra dubicha fojetanira isan dageeda sirit kesegele korelale tarigal chensif barrese jeda lucas sabarrese sanaf gafemo ejo amma sirataka lucas akinit akestinin barrese jeda aso akuma worre storyani senato kot barrese nida chun akuma worrum tiyarina matino jenitino jetanida garummo sirimati arkadi bakaina manu garaku kutudan mucamnu ulqulundumtu gesa furqulqulutin barrefane lucas sakazele sirit kesegele korilale worre janergen worre chaf dubbeten dubicha fojetan ra qoradi ensi barrese gafa jedun akayari namat barreser garu isata kezicha yaramale undumtu gesa furqulqulutin te waqayyo saibi godifte anes rinyo kestwanto unduma akanamat gafa naso gafa waqayyo ngelete fadu sundumtsa waqayyo saibi godefeda achas gafa gafa fiket si debi mo milkaina namonni bay milkaina do worre biyelafa biyelafa faachu angaru kana milkaina jede mit kan milkaina jede mit kanin kana ibsun machaful kullur ra namota lama dakanini ironda wana kasirat wol berka belal nebukan nazari fi moti daud nebukan nazar baye moti gudasuren waqayyo ulfna saibi ken nefeda dubbi sagali sati na babarbadi ango rakasa babarbadi ango kinaf namiju fulsado da abachu ndendowuren waqayyo tulfna sanekin lef indigaru garasa tulf qabe wan gudda ofse of jeje kan undu ma ulfna babilon kan ulfna koti miti kaino jedede sabode waqayyo mamal godeni inundu magar rajur waqayyo jechu na motarata kamo ababar badif sango keken amande barutti gejede kanni akabini sat jiratu gode mani rakon samal train wa waqayyo kenef kan waqayyo tunango na godeni jenne of tule of tule daud garasi senaba rasadra bokona dimi segel atega fudubstu yeromane kulkulumat qabenyo wol tqabe undisani garasani raketnetan waqayyo ngelete fata ya waqayyo suran ulfinni abon angon motmanundum to kanketi situkenna situfuna tasede gelete fata argite
ان داوود اما قلبي سابن امي في واقعي سمو سابن امي في وانت يفندما واقعي تنا غوري دغلت يفت نبوكنا زرغرو وام واقعي كن يفكنتو انتو غوري ديتي نوبججان አንስ ጋምል ካይንድ ኮአናፍ ዋቀዩ ክራይል መሳይ ኢየሱስ ክርስቶስን አናነፈይሴ ቀልቢ ኮና በኔ ጅኙ ፌስት ጋሪናፍ ታን እንዱማ ዋቀዩትና ጉልጅቹ እሰነድ እንደስ ለምል ካይንድ ከን ገልተ ይፈዱ ጅቹ ማልፊ ዋንት ለፈራኩን አማም ጉዳ ሰተዋ መምጥነው ሰተው እንዱም ሳዩ እንደርባን እንጫሉ ነው ኢየሱስ ክርስቶስ ምርገው ዋቀዩኑ ካውሳቲ ጅረኛ በረብራቀ ባቹ ኬኛ ምል ካይንድ ጉዳን ሰከናዳ አቸስ ዴቤ ሞ መጫፈለ ለባኬ ሰት ሶሎሞን ስሪት ጋፋሶ ዋንት ቢየ ለፋኩን እንዱምቱ አከሱማን ዋ መደርቡዳን ገሩማል ጀዳ በቆና ለመገረዱ ማትደቀ ከነኒ ዋንዱም ዶከሱማን ጀዱ ገመቹነ ከሱማን ኦጉማ ማራቱማን ጎውማን ይገራ ገሩማን ቀበነ ከሱማን ጀዳ ማልፋ ከዚህ ቻትሪን ነንዱ አይዴ አብኛ ከነኙ ትንከና አከኒ ጎዱ ዩም በኩ አንወዲ ሴንዴማ አከሱማን ይጀ ጅሪኝ ከኘንዱም ቱ ዱአን ሰቢ ሙርታይ ጅሩ ፈከሱማን ይጀ አማሞ ከራይሱስ ክርስቶስ ይዋቀየው ገለነተ ዱይሱ ነፈረ በረብራን ጅራና ዋቀየው ወጀ ዋንትኒ ጎን ዋንትኒ ዲቪን ከኘ ሁንዱም ቱ a light of eternity da kan ilalaw eternal significance ikaban waqayetu ne kesto jet sai bitef kanafiyu waqayul finasatif jede wa biye lafa kanan ana kesan ulfachu sai berbadef milkayne ko sakka worbiye lafa jirniti qabti kanafidu kot bayen gemeda waqayunis gudsen gelate ifada waqayos ya ibisu kanaf milkayne ke kana waqayo ke tsassab de kes etaycho bayen matitol me idonati inima wan matidubatturati sadar kafu rakijrenya furaketi tilmamunna marakisu garun namni hundum tumolkite alanaiz namangodo olkite nama inelalo inubatwechu koti idonati jrenya furaketi amanti ketif qabdu malfakata me wansana discipline ati yokis qajel tawonati ordoftu jrenya furaketi hariro waqe yojin qabdu chimsechu daf malfakata አከስተሚ አናፊስ ዶንኮ ኦላና ለማዋቀየ ተመኑ ፊስ ተመኑ ዱማቲፍስ ነው ላናኒ አኩማ በሪሳኒ ብሮታጀሉ ኢየሱስ ክርስቶስ እና እንገፍሉ ቦታቴ ገረምር ጋዋቀየ ሱረቀበይ ሰኖፍ ታውሳቲ አን ያከነ መፎኒ ተመፎኒ ፎንዲኮ ደደባላን ጉደቻ መንዴ መጉያጉ ያትደደቢ ባየን ቀበገሩ አመንደን ዶንዱማት ገረ ክርስቶስ ትጉደቹ ላፈለከን እናመው አፍሩቁልቁሉን ሶጂኒ ኦጂጋሪ ነከስቶጅቱ ኦጂቻ ከነን ንጅሮይቹ ኦፊኮቲ አመጫፉልቁሉ ስሪትነን ዱብፈዳ የገነም ገነመነን ከረዳ ቸርቺ ሰንበት ሰንበት ሄሮ እንደነ እንደማ ፌሎሺፕ ይነነቃ ከደናሞ ወራክሽን ቲሚቲ ወጀ ነቀናን ከከለደን ትሪ ዩኒቨርሲቲ ከሰቲ እቹ ባዬ ጋሪዳ ሉጋሩ በቹ ራፊ አካታን አቲ የሮ ባዬ ከነን ጋፊ ከነሲካሱ ያዴፊ ጆሎኒ ጅሬኛ ባርሙሰቲ ቶፒታኒ ፌሎሺፕ ለይደ ቁል ሊሐመድ ደበረቲ ካምፓስ ላይፊ ከሰቲ ሄሮ ነርጎ ቀየ ቆርማተ ጅሬጅናኒ እሱ መከሳን ጅረን ይያደቱ ካኒ ኢሳ ጋሬድ አወጅኒት ኡንፋት ከራቾ ሞጋ አባዱ ኡንፋቱ በየከገሩ ጅሬኝ ዶርሚ ወሎዳ ዋንቴ የሮ አርግቱ ነምኒ ባይ ጅሬኛ ፍራራት እንፈጋታ ጆሎኒ በርሙሰ ጀጀባ ባራታን ኮምፒታንቲ ታን ይሮባ የከከናታው አቲ መጫውል ቁሉዱ ቢሶፍ ከራቾ ፊ ገየት ይቀብዱ ሰና ባሩ ፈንጀሬን አላቴ ታንክ ዩ ደበለታን ሞ ሄሪዮንስ ባይ ሙቴሶናን አማን ሪያ ባይ ጋሪን ጋባ ዲሰምበር ጀለማ ኩታ ሰገሊካኒ ኦዳማ ካኒ ወልበሬ ባይ መባይ ነመጋሪና ኤምአይቲ አን ስኮላርሺፕ ካይነር ጌት ኢዚያ ፍሩዱራዳ ሰቦዴ አርገኒ ገመኔ ፍጥኔ ሳቲ ገነማ በሪ አቻል ካኒ የርጉሚኒ ኢሜይል ገነማ ከቼኪ ጎቻ ትሪ ሪዛልት ኢላላ ሰቦዴ ባይ ገመኔ ሐሶብኒ ረጋ ስሪት ዋን በርባዶ ትሬስ ወዴ ራጂ አከን ራንፈን ነገሩ ኢየሱስን ቀባቹ ከጫላ ሲገመች ኢየሱስን ቀቡና እንጀዴ ዋው አህ ሪዮታ ከሲፋን ቀባ ለታ ቢኒፋ ነሞተባዬ ደኒ ዶርሚኮ ሲሙጫባዬ ክርስቲያን ማሳት ጎብዚ ጅረደበላ ሐሳከኝ ከሳ ገርጫሉ ዩ ዋይ ባይብሊቲ እንኩም ባዬ ሞርቴስ ያላ ሪያኮቲ ወልትስክና ዋን አንጀቹን ሶዳተኒ ቹን አከ ጀርመኒ አልተቆጠኩ ነመታሶ ፈንሶዳት ጋራወል በነስሪት ወልታሶምና ነትዴ ከመሆነ ዴቢሱ መጻፉል ኩሉ ወሊብስና ኒኩንስ ባይ ሙርቴስ አይደል ይያድ ባይ እንተጃጅልታት መጻፉል ኩሉ አኩማ ወንጌላዊ ኦኪንቄ ሉበተቆት ዱበታ አማ እንተጃጅሉ ግሩ ገረፉል ድራት ወንጌል ለለቡ ፍነነው ባይ ደውት ተላ ጋራ አርሜ ፈተንፋ ሚልካይነ ሳኬ ሰትገ ኤማቲ ድሮዋ ካስተን ይትገሩ ገኤማቲ ማልፈካታ ማሪፍ ማቲ ባየቱ ልካይነ ጆሌሳን ይጃለተ ገሩ ገኤንሳኒ ማሪ ዳዋንሳኒ ራይ ገሙ አንከሰ ማልፈካታ ቱሬ እላሜ አከሰደ ሰገሌ ዋቀዮ ኢጆልንከና ዋቀዮ ቴዳ ወመልከነ ቀኑከነ ዋቀዮዳ አዱማኒ ሞአኒ ቀን አደባሴ ላሉ ኡግመ ጆልንከና ዋቀዮት ማሊኑ ብሌኒን ይዩን አርጋማኒ ኢጆል ለዋቀዮኑ ከነከነሞ
muka tokko naadhaaba nama naa bishaan itti dhaqamalee hin biqilumini naanta itti kotokkootnee maal jenne malee biqilee ija godhachuu hin danda'u. Akkuma kana maatiin ijoollee isaanii guddisuu keessa hamma humna isaatti ga'ee qabaachuu qabaachuudha. Horii qabaataniifis dhabaniifis inni kun murteessaan itti hin fakkaatu. Ga'een ijoollee guddifachuu maatiirraa baay'ee cimaa guddinumti ijoollee ani mana keessaa ka'an jedha raajiifaan maala jedhu inni jalqabaa waaqayyootu sammuu banamaa kenna ijoollee keenya. Waaqayyo immoo adraa godhee ijoollee kana nutti kennee raddoo ta'eef jireenya ofii keenya dabarsine dabarsuu nurra hin jiraatu isa jalqabaa dubbii waaqayyoo dubbisuu fi waaqayyoon kadhachuu fi gorsachuun inni jalqabaadha. Ga'ee maatiiti. Keessumaa kiristaanota kana gochuu qabu. Ani mana koo keessatti ijoollee koo nan gorfadha, na dhagahu waaqayyoof galatu. Wangeela immoo amma tokko yeroo isaan xixinnoo keessumaa nan dubbisaa fi kadhannaan immoo ani hin beeku dhugaa hamma humna koottiin takkaa biraa nafu. Gorsachuun biraa nafu na dhaga'u yoo waan xinnoo see dhagaye lakki kun sirrii miti akka godhaannaan jedhu ishinaan jedhu. Kanaaf maatiin ga'ee olaanaa qaba ijoollee isaa guddisuudhaaf ija isaa argee gammaduudhaaf isa sadarkaa keessa ba'u duwwaa miti. Ijoolleen sirrii tokko qabaachuuf ijoollee maatiin iddoo guddaa qaba maatii ijoollee ofii guddisuu keessatti. Maanni ijoollee tokko amma mana barumsaatti gashinee. Hin dhaqu ijoolleen ganama qursii itti kenninee nyaatanii ba'anii galuun mana barumsaa dhaquun jedhamu akka yaada kootiitti akkaan kan koorraa muuxannoo fudhattis. Anamma maatii kutaa torbaa ja'a ka'ee torbaa ka'ee manattan qaxaraa fi barsiisaa maatisiif ingiliffaa maaliif hacimanii sila sittimeera sodaan qabu abbaan qaban iddoo ta'ee fi ijoollee abbaan qabne akka isaanii jedhamne hin barbaadu takka manatti hin qaxaree fi hin baratu. Televizyiinii ilaalchisu ijoollee koo guyyaa qaba diraamaa tokko jira diraamaa sana beeka raajoonii sanbarraaf kamisa galgala ture isa nan iyyamaaf sanbarraaf kamisa galgala iddoo isaanitti qayyabataniyyuu iddoo addaan kennaaf akka kanatti kanan guddisen. Kanaaf ijoollee keenyaa fi diraamaa amma ijoolleen callumaranii fiilmii bananii fi ilaalchisuun hin qayyabattaa jedhanii gaafachuu dhiisuun. Qayyabadhu jedhanii. Filmii ijoollee sana faana ilaalin guddatte gaati. Yaa. Kaartoonii. Aree jiru. Inni tini masaa hin qabu mana keenyaas kuni tini iyyuu jennee hin qabu raajiin. Giiftiinis raajiinis kan hin qaban guyyaa muraasa duwwaa ilaalu. Charchii immoo hin dhaxxaadhani dhiisuu duwwaa miti kasaan wangeela dhabanii dubbisatan gorsuudha. Mana barumsaati an dhugaa dubbachuu fi ijoollee koo na jalaa hin dhiisinaa malee jedha barsiisoo hin dhaga'uu danda'u. Naareebaa, naa adabaa, ani isinittiin kennadhe waaqa gadittiin jedha dhaqeen itti maddaan gaafa galmeessu. Tagarsiiseen ijoollee koo akkas naa godhaa hidheen galaa. Akkuma kanammoo ijoolleen koos guyyaa tokko hin beeku mana barumsaati na waamanii ijoollee koo garafee maal jedhee hin beeku. Maaliif duukaan bu'a waan isaan bal'eessan. Isaanis immoo yoo waa godhanii kun gooneera dhanii yeroo isaan natti man jira. Kun sirrii mitiin jedhaanii xabaallee akkaataa xabaallee dhugaadhumatti ittan himaa. Namootis immoo naa hinaaf iddoo ta'ee fi natti himu waan ijoolleen godhanii nan dhagaa akkasiin godhinaan jedhaa naa dhiisu. Kanaaf walumaa gala ijoollee ofii hin baratodhanii mana barumsaatti erganii dhiisuun takkaa seeraa alan jedhan. Keessumaa kutaa tokko amma keejii ka'anii amma kutaa saddeetii xumuriin isaaniis baay'ee xinnoo iddoo ta'ee baay'ee deeggarsa barbaadu ijoolleen yeroo qayyabannaa kennuufi qabu. Mana seema qaban keessaa iddoo qayyabannaa argachuu qabu ijoolleeni. Kuni qabaachuuf dhabuu irratti waan hundaa'u natti hin fakkaatu. Amma fakkeenyaaf addana taa'ee ani televizyiinii ilaala isaan qayyabadhachuun baay'ee ulfaataadha. Hin ta'uufi bira taa'ee odeessaa qayyabadhaa jechuun hin ta'uufi yoon illee hamma isaanii hin dandeenyes immoo xinnoo sibee kaddoon ta'eef yeroo yerootti dabtarii isaanii ilaaluun mana barumsaa keessatti immoo barsiisaadhaan maal bal'eessanii ijoolleen kuni akkamiin jabaatu moo jedhanii gaafachuun baay'ee barbaachisaadhaan jedhan. Baay'ee dhimmanii irratti hojjechuun immoo barbaachisaa. Inni sadarkaa kennee fi waaqayyoo eebbifamu yoo sadarkaa keessa ba'anis ba'uu baatanis ani ijoolleen kiristaanotaa ijoollee kamiyyuu intinii godhanii eeggannoo gochuufiin baay'ee barbaachisaadhaan jedha. Baay'ee deeggarsii haadhaaf abbaa warra abbaa hin qabneef immoo haadhi obboloonnan gaafi baay'ee barbaachisoodha. Eegumsa gochannaa godhan malee calumannee ijoollee gadhiisnee ijoolleen koo akka taate jechuun hin ta'u. Anamma jireenya koo keessatti inni kun hamaadha yeroo dhanii natti hin hin hammaatan ijoolleen jaalalaan qabachuudha ijoollee. Ani immoo waan inni godhe keessa ijoollee kootiin baay'ee wal jaallanna. Si'a tokko tokko iyyuu na qoro eenyuun irra jaallatta naan yoo maganuma gaaffii naa dhiyeessaa ture inni tokko. Ani dhugaadha ijoollee koo nan jaalladha.
jechuun ni dargaggoota mala deemanii yuunan jaalladha ijoollee koo immoo akka abbaatti akka haadhaatti akka lammiittan ilaalladha gooftaa yesus kiristoosii gaditti kanaaf baay'ee walitti siqeenya qabna ijoollee isa hamaa ta'e iyyuu kan inni baru kan inni yaadu fira godhattee obboleessa godhattee ansi malee hin qabu jettee sossobbattee deebistee gara gaariitti guddisuu dandeessa ijoollee kanaaf mucaanni kun gadheedha jechuun intalli isheen kun gadheedha jechuun takka hin barbaachisu. Gahee guddaa qabamaatiin jedha kanaan. Baay'ee hariiroo akka obbolummaa wayii tokkotti isin gidduu jira. Anamma yeroo baay'ee seenaa kottan hima ijoollee kooti. Keessumaa giiftii fi raajii seen durbaa tokko jirti. Ijoolluma shanan da'ee warri sun sila baratanii deeman jedheera. Itti nan gorsa jireenya maaliif jireenyaan ani jiraadhee darba akka ijoolleen koo jiraatan hin barbaadu. Jireenya fooyya isa qabu jireenya nama jijjiiru jireenya jijjiiramaa akka isaan jiraatan nan barbaada iddoon ta'eefi akka isaan baratan baay'ee man barbaada sababni barumsa ofii kootiituun hin baratin hafeefi ejjennoo makoota amma tumarra akkattuu seekamii ta'e dhugaa dhaqan siraan hojjedha malee ijoollee koo barsiisuun murtoodhuma kooti. Maaliif barumsaaf akkas iddoo guddaa laattan garuu? Barumsa baay'een jaalladhan turu. Baay'een jaalladha fiildii kan filannu kutaa 11tti anistiriin filadhe waa qorachuu nan barbaada seenaan maatiin koos maaliif akkas ta'an laata isa jedhu keessa koo jira boorjoon baradhe wayiin jijjiira isa jedhuun qaba garuu milkaa'ee barachuu hin dandeenye nan heerume ijoollee kootiin ani tu isin akka keessan kana deeggarsa qabaadhe nama na gargaaru qabaadhe nan baradhas sadarkaa keessan baas jedhee nan gorfadha akka kana. Waaqayyoof galanni guddaan gooftaadhaaf haa ta'u waaqayyo immoo mul'ata keessa kootti hafe karaa ijoollee kooti galmannaan gahaa jira isa kanimmoo mucaa gara dhumaa mucaa eebbifamaa naa kenne hundumti isaanii eebbifamoodha ijoolleen koo tokko caatii qaamanii lafa shaayee dhuganii lafa sigaaraa dhaabbatanii waan amala addaa qabaatanii kan na gaddisiisanii jiran ammaatti waaqayyoof haa galatu warra abbaa qaban caalaa ulfina naa kenne waaqayyo isaan haa kabaju. Baay'ee waaqayyoof haa galatu. Egaa maqaa gara maqaa sadiitu sitti moggaa'ee turedhanii maqaan lama si duukaa deemaa tureera tokko moggoo kooti eebbaadha. Mana barumsaa irratti ammaati poopulaarii waan taatee jirtuuf namanna kasasa malee maaliif raajii jijjiirtanii utuun eebbaa jedhes waaminatti solaa amma sagantaan koo xumuramti. Haa ta'u raajoo hayyoonis duraan dubbatanii turanii waa'een keessa karaa adda addaatiin sooshaal miidiyaas maas miidiyaa irrattis barraa ture. Dhibee sukkaaraatiin dhukkubsattee akka turte dhageera yeroo baay'ees dubbatamaa ture isaanis kaasaniiru hedduus keessa galee yoon dubbadeen dheerata dhanii gabaabsanii amma sadarkaan fayyummaa kee maalirra jira kaarentis taatesiin kee maalirra jirame. Amma waaqayyoof haa galatu baay'ee nagaa kooti duraan akka teessoon jettee turte baay'ee na dhukkuba diikee si'a baay'ee hin gala isa du'aaf dubarra gahee yeroo baay'ee hin deddeebi'e waaqayyoof haa galatu garuu waaqayyoo durumaan immoo natti dubbateera nama biraa jeesu na jeesu nama biraa miidhu nan miidhu naan jedhee waaqayyoo immoo dubbisaatiif amanamee nageenya koo guutummaatti na eegee yeroo kanaan nageera ammas anis dhibee sukkaaraa sirriitti barreera durii meedisiniin barreedhaan yaadan ture kanaaf dursee dubbisuu jalqabeen ture amma anis of eeggadha waaqayyoof na gargaare nagaadha sirriitti akkuma nu. Kanaaf ati garuma fiiziksiitti ceete malee isa meedisinii kana duukaa deemu barbaadne garuu faamilii baakgiraawundiin dhageen faazariin abbaan kee faan ogeessa fayyaa akka ta'anii mana yaalaa dhuunfaa isaaniillee akka qaban dhageen ture yeroo baay'ee garuu maatiin nama harkisu dudduuba isaanii waan jiru laalaa guddatu inumaayyummaa barataa cimaadhaan maal taatu yeroodhaan dooktariin ta'uu barbaada injiineriin ta'uu barbaada paayilotiin ta'uu barbaada jedha. Ata akkamitti meediisanii masana irraati deebite garuu. Anis amma kutaa 11 ministeera 2ffaa ga'utti meediisanii man baradhadhee yaadan tureen. Tokko akka tammeetti pireeshariin baay'ee jira. Disipiliiniin kun baay'ee kabajamaadha. Meediisaniin baay'ee kabajamaadha. Hawaasa birattis maatiinis armiin tokkoyyoo akka meediisanii baradhuudha kan isaan barbaaddu. Deebi'ee immoo sukkaara sababii na dhukkubuuf intarneetii ta'een endokrinoloojii qayyabadha sababu dhibee sukkaara irratti hojjetadhe yaadan ture garuu immoo barumsa keessaa maatiin jaalladhu hunda caalaa fiiziksii mayyuu caalaa jechuudha sababu utuma jedhu kutaa 11tti keemistirii keessatti waa'ee kwaantum fiiziksii kana baranne sababu baay'ee natti tole wanta jiramni amma gaafa barannu kutaa 11tti waan ta'e gaafa si barsiisan sababis tulfaatu fidha malee kutaa 11tti baratu sun sirrii mitila booddee abaluun dhufee kana sirreessa minaan kan jedhamu hin jiru sasan hin babbaran isan dursee argeen kitaaba keemistirii sana irratti barsiisaa kun gaafadhe dogoggora akkas akkasii jira naan dogoggoran sirreessinaa naan jedhe
electron two nucleus case abide nucleus in positive and never an electron negative and never accounting positive case and negative in barbarisana kitab chedo gorin sirisina disina nje no imon temamira tekestin do gorami nafu internet ralo njal ke gafin lalu leka nucleus in gutu masa ne charge ha positive ne mali wan baye keser sakana gafin lalu jal ke curiosity jal ke baka malu da fundamental ri gaf tichaw tumalu lalai drama momat sinjal leda bernot physics jiran kesa quantum wejol ke batat quantum field theory garmalimati fayedemta apo wukitay mawra mathematicsani garu physics ila reality kayebata na fede baka kanember adal yemurtesi kutakul lami yerongelus medion to pekist bare de medicine imbara danje na soda daga physics igelu sebit yon charla arga de biela de megaru physics imbara danje de akastini murtesi arminko akem medicine igelu barbade turte nero afana kastina konsip sekane trade bi psuf ሽናጀት ሲውባ ታንዴሪ ባይ ከስማ ባይዘ ዋንገራን ከጃለት ዋንገራን ከተማኑ በረቹ ደንደው ጫራሳ ይወርገቹን ጉዳዳ በየከነ ከሰት ሄዱ ጫራን ፍለቹ ሶኒ ለማሚልካው ገሩስ ዋን ጉዳዳ እትወሊ ገሉን ሳኒስ ሙርቶስ ሪድ አቹመተ የሞቴዎሮጂካል ፊዚክሲ ሚ ኢንተርቪውድ ካናንድሮጎ ደ ሄዱ የሮን ነገው ዋይ ኤ መሳዱበት ይቬን አፕላይድድ አምበረቹ ሰነቱ ዋማሙኬ ሰበውኬ ቲዩ ኢንተርቪው ሮዲዮ ዩቲዩብ ይርቲ ጎታ የተቆራቲ አከገመድን አገ መቅጫ ከንጃለን ዲፋ በቻቱርተ ማሊፍ ኢቲዮሎጂካሊ ከነቲ ጥየፈኖላቲ ማልዱዱ በቲ አርግታ ወንተን ቡአኒ ቢያቀ ቡአኒ ጀነሬሽን ይቀቡ ማልዱዱ በተርግታ ያከዝ ያለቲ ማሊፍ ሲዱዱ በበረታማ ይጅራር ናኖ ኬስ ከናፍ ሜሰ ከነኑ ኢፕስ ኢቲዮሎጂካል ፊዚክስ ከንንጃለን ዲፊያን ፋይዳ ሳፋ ዩክን አፕሊኬሽን ይሳፋራ ተንቴን ኢንክሪስቲ ማበቃ ዋን ቶክ በሩፍ ያዊት ቀብዱራጅ ቾል ፊዚክስ ከሰ ከንጅራን ከሳሞ ባየ ፈንዳሜንታል ከንዴሜ ሪያሊቲ ዋን ቶክ ንስሪን ሳማለ ለጀደም ከነብስ ቲዮሪቲካል ፊዚክስ ይላል ለመፋሞ ማት ኢንቴንሲቭ ማቲ ባየ በርባድ አንሞ ማቲ ነንጃለ ደክሱ መቲን በቃ ገቴክሲ በርባዱ ከነንም ይታረምኒ አንገሮ ባይነት ቶላን ጋፈቀ ይብና ነጂፕሲ ሱፋ ጋፊ ማቲ ፋኖ ጀዳ ጀልቀ በከንን ገለ አከስቲናን እርገሲ ሞ ከነንጃለ ዴፊ ቶኮ ስሪም ተዋንታ መስሉማ ኩታ ፍሪሽን እትላ ፐርሰማት ሲጋሪን ከነበርሲስ እሰነት ፈካተ ምጭሬሳ ከነከሰካይ ከነመ ዋቀዮት ለያደማቲ አንድሪ በረታ ጎቦዚ ድራጂን ጋፈናንጀለ ነትን ቶሎት አንድ ጎቦዚ ሚቲ አበሉ ፋንጅሩኒ አበሉ ፋንጅሩኒ ከስጆሌኒ ከቀጠሌኒ ወለሎ ፋውጀቱ ዋቂ እንደሱ ከነጃለቱ ፈልሚ ፋንደንዶ ዋና ከሰከሲ አንሞሰን እንደንዶን ትርከና ፈዴ ጎቦዚ ለዲዮፊ ያዱን ትር ለካም ዲዮኒ መከነ ወጋ መሰደ ፈርገ ዩኒቨርሲቲ ገሌ በርሳኮቶ ጅንጋ ፋሱኑ ዋን ቲምበሬ ዌይ ኦፍ ቲንኪንግ ይረደደ ኦኬ ሀዋስከኝ ከሰተ አበሉን ጭማ አይደለም ከነ ቲንከ በጀም ክሪቲካል ቲንኪንግ ይወቀባቴ ዋንቶኮ በቃ ሳውንድ ጀጅመንት ይጎቹ ፋዮ ደንደ ይዋነ ከዘከሲፋ ከንኮገሩ ድሩማ ከኤ ዋነ ከፎርሙላ መከናን ጠበቹ ትሪ ድሩማ ከኤ ጭሮማ ወቀነ ከሰካይ ያደጋ ከለቲ መሰነራ አመስከን ከነከኔ በሬ አሁን ማቲ ገረ ፒዩሪቲ በረቻ ደም ፊዚክስ ይኮገረ ቲዮሪቲካል ፊዚክስ ትነገይ ሶለ በረቻ አሩፍ ና ታመዱ ፍ ሰንኩታ ኮሎ ኮፍ ለላመጫ ትበረዶ ጫላ ዩኒቨርሲቲ ጋ ፈንገሉ ዩኒቨርሲቲ ከሳ ኤሌክቲቭ ሜጀር ፍጤ ኤሌክቲቭ መረከረኮራም ወንዴ ሙጅልቀ ብለቶሎጂ ልቀበ እና እንትኒ ዋን ወቀይ ድሩማ ነ ከሰካይ ደጅ ለያዳ ergasi muhammad chas debe sriti tinojo chus nendenda want gari te kanalesa btf yowaqe neger gari milkai toko ammas milkai neko kanan ijolle bayin ka komse gudda argataniru esen yenyumani kanambere ijolleni neilaleni akrajita na finali physics fa babberochu fa jelqabaniru kan durmatif soda tanfana meilaleni gegelu jelqabaniru kumbaye nege machisa gara full ratis mo theoretical physics ni danga philosophy rejra ሪያሊቲ ቀይበት ሰይቲ ፋንት ሉጋ ማለው ደሰጅሉ ፊጀቹል ከናፈሌ ቀሮማ ከኩሽ ፋም ጀርኒ አከ ካላንደሪ ፋም ፍካ ባየም ፐርፌክቲላ ገዳ ፍሎሶፊ ረቲ ኦቱ ሳይንስ ያከ ሶፍስቲኬዲ ቴምብረቲን ዋም ገጋሪ ገጋሪ ወጅ ተኒትረን አማወረ ከሲፋ ከነ ፍሎሶፊ ከናቹላ ሳይንቲፊክ ሜቶድ ትራንስሌቲቭዎቹ ደንዴና ባይ ጋሪ ናፍታ ጀልካው ሞይሮን 12 ዚፍጤ ፊዚክስ ይፋገሉ ወረ ሳይንስ ቶታን ነመን ሲሰደ ያደንትሬ እሰገሩ እርገደ ቢኔ ሮማ በቆና ተርገገረ ወሮማ በቆና ተኩዱብ ሲን ከነን ይስ ማልጀደችራ እስሪት ያረዱ ገሩ ያደሳኒማ ብብነ ዋቀዮ ዮ እንጃን ሙለኔ ቀልብ ፈተን ይወላለን ሙሙንዱ ማከሰቲ አርገሙ ደንዳ ከናፊዩሳን ዋንት ቀበተን እንቀብ እንቀበል አን ሳይንስ ቶኒ ሰርቪስ ሪትም በኔ ፊያ ፋን ሳይንስ ቲ ነም ሰርቪስ ቲም ነፍ ለከነ ሳይነ መነጅ ለያደንቶ ገሮ መጫፍ ንቁልቁሉን ሞ ኢሰሚቲ ስሙ ፕሌን ይማቁሙ ማለጅሩ ከነባለ ሙ ከነመላለኒ ወጀር ከዋቀዩ አርጋጅሩ ከናፉ ዋንት ቀበታን እንቀበል ከናፉ አን ሳይንስ ጀቤሴ ቲም ኤፍ ዲሴፍ ዋንት ተወንጅሩ ሰረገሩ አን ኦፊኮቲ ክርስቲያን ወልድ ቪውን ጀርመኒ
ክርስቲያን ነው ተቆቀ መጫፍ ዱቢ መጫፍ ልቁሉት አዱኛ ከረ ዋንጀር ኢንተርፕሬት ይጎቹ ኢሳኒ ወጅን ማ ከሚቲ ነከጅራ ነው ይቹ አመጋ አመን ሳይንስ ይበረዱ ሳይንስ ወጅን አፕ ቱ ዴት ይታደማን ገሩ ከንጀኝ ኮምፖርቴሽን ድምቱ ሙርቶኮ ያድ ኮንድማ ከሙርቴስ መጫፍ ልቁሉላ ከናፊዩ አምፍኪያ ፈማ ዋንቶን ተክቶኮ ነበቱል ፋቱ ቴክኖሎጂን ጋፋራ ልፉ ሳይንስ ኢድቫንስድ ይታይጋፈዱፉ ዋንትኩም ማለው ዳጅ ለክርስቲያን ልፍ ጋፈታን ወረከሰ ከሲከናብ ጋ ወረከሽታነ ከናቲፍ አልብ የለፋ ከነፋ ኢብሱ ፊፋራፍ ናሚጀታን ክርስቲያ ወልድ ቪውን ከሚቲን ሳይንስ ኢንተርፕሬት ከጉድፋ ወረከሰ ከሲፋሩ ተጆቹ ፊስ ከራና በና ከናፍ ባንጃለዳ ባዬ ዋና ማጃይ ቡዳ ጋፊ ኮታን ኦሬዲ ዋን ሴንቴፊ ስመረት ዱባና ካናንድራ ኢንተርቪው ካምብራ ካናን ሰደገ ፈድረቲ ገሮ በርኖ ተከይቱ ኬስማ ፕሮፌሰር ፋይሮታቱ ኤሪያ ማ ክርስቲያን ወልድ ቪው ካናረቲ ኦጀቹ ዳፋ ከያዱ ፋዱበት የቱርቴ አመለይስ መጀበሳ ጅርት የሌንጂ ተቆረጥ ነምኒ ወይኑ ተገርሳ ቱሬ ዋናማ ዩኒቨርሲቲ ከነከ ሰዋንጅሩ ዋንሞ ኡማሙ መትሲለ ጀቴክሰና ቆራኖ ግጌፈም ዋይ አዋ ከነረቲ የሮአማ ቆራኖ ጀጀባ ግጌፈማ ጅሩ ፊ ፋይንዲንግ ያርጋማ ጅሩ ረት ሁንዳ ኤ ወንቲ ባዬ ዛዋ መጫፈው ቁልቁሉ ከያ ኦሬዲ በሬፈም የጅሩ አገር ሲዛይራ ቆራኖን ከነራ ከንከ ቆረቶኒ ናሳፋ ሀርክ ጫላን ክርስቲያናታ አጅሩ ጎፍታ ተመና አጅሩ ጀዳም ዋጅሩ ትሬኒንግ ይወድ ተርገዴ እንዋዩ የሮዲዮ ከና ከነርገምቲ አርገኖን ሐዋኪ ሰጠርገምቲ ተኮ ካሜራ ፈጎረቲ ከኤኔ ፒክቸሪን ሼ ፈኖ ቀበ በቃ ፈኖ መቱ ኢየሱስ ክርስቶስ ለክስቲን ረታይ ከንጅሩ ሰነፈካታ ቁራቶኒ ሳይንቲስቶኒ ሰነጋ ፈርገኒ ናሱ ጉዳ አከናን ዱጉማን ሳይንሲን ዴሜ ዴሜ ክርስቲያኒቲ ዳን ኡማ አብጁጀዱ ቀቡ ዋነ ተመት ክርስቲያን ወርልድ ቪው ወጂ ወለት ፍደ ጀቱ ፍሱን ወልፈካታ ወንትኒ አይ ከነጫላኒ ፈኪያ ፈማ ግጭን ሮቦቲ ፋንጅሮ መላ ኤአይ አከነማ ፋት ከስቀንፋ ዋነ ከሲፋማ ከመጫፍ ወልቁሉት ነመጫፍ ወልቁሉት ዱብስቶኮ አመኑ ፋን ትልፋቹ ደንዳላ ወረከሲ ከዳ አከን ይመጫፍ ወልቁሉን ይጭን ከመስኛና ሳንቶን ፈኪያ ፈማ ዋቀይ እንጅሩ ከንሳንጀረኒ ኦፍቶሉም አለ ያፈዋ አርገኒ ፈኪያ ዋንተ ዋቀይ አርካኑ መትዋንስ ቁፋውጆቹ ይልቀማን ፈፈካት ፋጆቹ ይልቀማን ኑመት ዋቀይ ለኒዮፍ ያዱ ፋደንዶ ምን አልቸስ ዴቢያኒ ከናፈደኒ ነሞን ክርስቲያኒ ሞ ሳይንስ ይጅቡ አንገሩ ከኔናማ ነው ሳይንስ ከሰት ስዋንተን ይቋንስ አከን ይቋንዱ ከንጎልስ ዋቀይዮ ማን ዋንተን ዱማ ከንጎሎ ይቹል እሰሰነ ብፋ ጅረኒ ሲገለሪ ያድኩ አድቫንስመንት ይሳና አከነ መጥቶን ልፋኔፍ ዋዋቀዩ ወር ክርስቲያን ሳከን ጅብኔፍ ዋዋቀዩ ሞጅቱ ሰቪቴፍ ይሰዳጭ ዳከስ እንማ ዩ ሪያሊቲ ሞዋንቴፍ ኢሳን ኤቪደንስ ይበርባዱ በርባዱ እይ አመጋችረተን ከነኒ እንትሪ ጥቆሴ ቶኩ ሳይንሲ ኒገራ ዋዋቀዩ ጅ አትጌ ሳከን ጅሩ ሰነረቲ ሪዘርቬሽን ይጥቆን ቀማ ስሪ ለሳይንሲ ኒ ገልዴሚዴሚ ወንድምቱ ገሩ ዱቢ ዋቀዩ ጀሉቲ ገሩ አመኑ ዳፊ ወርሳንሲ አፍሮ ዋቀዩ መብርባይ ሰለጴን ሳኒን ጌድር ሙታናን በኩምሰ በየለፋቲ ዋቀዩ ተመኑ እንደንደይ ይዋቀዩ ለጴኬኝም በኑቴ እቹ ለማፋሞ ሳይንሲኒ ዲፊኒሽን ይመሳፍለ ሶሲ ሳይንሲ ፋክስቲ ዩርግንቴ ፎልስፋቢሊቲ ዳን እቹን ስቴትመንት ቶኮ ሶባታው ሳቼኪ ጎቹን እንደንዳ አይደ ከናፋሞ ሳይንሲ ዳናት ሶባዮ ጀቴኒ እሺ ለገል ማልፈታ በቃ ሶፕሲፈሙዳ ዲፊኒሽን ይምትሳዩ እንጨቹ ሲገለላ ከናፉ መጫፍልቁሉ ወጅውል ብረቀምኔ አልተኩተኩ ሳይንሲ ዋንተ መጫፍልቁሉ ድግሩ ሀሰውደንዳ ዮኪንም አልተኩተኩ ዋን መጫፍልቁሉ ሞርሞ ሀሰውደንዳ ነሊነሪ ይመትላ ከለቲ ማንጊሮ እንደገር ሰነትጌስ እጨቹ እንደንደኝ ዋነ ከሰ ከሲፍ አመንጋ እርገኒ ወራ ክርስቲያኖ ተካንጫለ ሳይንሲ እንዱብሰተይ በፈራው ፍገቹ እንደንዳ ሙት ያከሰከስቲ ዋነ ከሰ ከሲፍ አላተጨቹን በርባድ ዋቀዩን ኮሲ አመልከስ ማሊቧ ጉዳራ የሮባያክ ማትጀቲ ሳይንሲን ከወረ ጎፍታ በግኔ ዴቤ ወን ሳይንሲ ዩሚቲ ቲዮሎጂ ወራቹን ይዩ አማንቲቲ ደደባ ከዋን ነው ጎሉት ነምኒ ዲፋይን ጎር እኑ ማዮ ሳይንሲ ትጋፈ ዴማ ዴምቱሞ ራፋጋቻ ወንተዋቀዮ ኢንጅሩ ጀቹት ከዴሙት ገረሰነት ጌሴ ነምኒ የሮባየ ገረ ሳይንሲ ቲንከኑ ሶዳቻ ዳከኒ ሲኑ አቲገሩ አቹ መከሰሊጤን ኡጋ ካና ሙሊሱ ዳፍ አብጆዳ አይተ ዋንጉዳዳ ከረናን ግኝ ትፉካ ባዩ እጄ ትፉካ እና ሜ በርኖተከ ትፎኒ ጅረን ከሰቲ አማ ቆረኖ ተኩ ኢላላን ትሪጋ ነመጀባ ጂዮሮ ዱፍትዋን መጀባ ዱቢሱ ቀደዋን ተፊ እና ሳይንስ ከሰቲ ሲጀቹ ኮራ ኡልፊኒቺ ካዋቀ ዮቴሩ ማኳት ጀልቀወረት ቲንሴንደ unsolved problems in physics ዋንጀሩን ኢላላ ትሬ እና ቺ ከሰቲ ቆረኖ bara kumala maaf kuda sagale published ide toko gara wanto tasagali listi gore jira
እና አት ቁራኖ ሰራ ጆሊት ፈኛ ካብደ ጀሪ ያ ዳውና ኳንተም ግራቪቲ ፓርቲክል ማስ ኢስ ዘ ሜጀርመንት ኦፍ ፕሮብለም ተርቡላንስ ዳርክ ኢነርጂ ዳርክ ማተር ኮምፕሌክሲቲ ዘ ማተር አኒማተር አስሜትሪ ፍሪክሽን ኤንድ ዘ አሮ ኦፍ ታይም ዋንቴድ ሊስት ጎዴጅራ ቆራታንሱ አመለ ኢሳን ኩኒ ጋፍሬ ረኮሌ ፊዚክስ ጌቲን ፍራሚን ጅራኒ ዳይራ አት ጀሬን ገና ከመትላልቴ አስኬሳ ማልራ ያንኬ ጅራ ወር ፊዚክስ ይቻላል ሲውበቱ ዴቪክ ወጥላት ወርት ጀተከሳ ፓርቲክል ማስ ንጀሉ ያንግ ሚልስ ማስ ጋር ፒስ ጀሉ ወጅወል ፈካታና ነኝ ኢሰደ ፕራይመሪሊ ከኒን በርባዶ ኳንተም ግራቪቲ ስቶንጃለት ነው መንቀየበዳ አማ ፊዚክስ ከሰት የፕሮብሌሚ ወርኩን ስፔሲፊክ ፕሮብሌሚ ነው እንዳውል ገሩ ወርት ቴዎሪካል ፊዚክስ ከነሳ ነርት ባይ ጥይፈተኒ ዱር ሁምሎ ተጎሰደዳ ጅራኒ ኤሌክትሮማግኔቲክ ፎርስ ኢንጅራ ግራቪቴሽናል ፎርስ ኢንጅራ ስትሮንግ ኒውክሊየር ፎርስ ዊክ ኒውክሊየር ፎርስ ኢንጅራ አማ ወረ ፎርስ ይከነ አደደ ዱር ባየ ማይ አምፍካ ሁምነ ኤሌክትሪክቲ ፊም ነው ማግኔቲ ይወደደ ለሚያደም አማ ገሩ ፎርሙላ ማክስዌሊ አኩሞ ተኮት ያደም የቲዮሪካል ፊዚክስ ከሰት ይጋ ኮንሰፕት ይወይ ሲምፕሊፋይ ጎቹ ፊ ቲዮሪ ተጀረ ዩኒፋይ ጎቹን ሳን ወረ ፒላርስ ይደምኔ ቹ ቲዮሪ ሰማ ማትቸው ወተለ ወተ ቲዮሪ ተኮንሰፕት ደንዴ ሰታና ነኝ ዋላ ባየ መጃለ ተማዳ አኩሞስ ኮንሰፕት ይወይ ሰልፍ ስቴፕስ ደንዴ ሰታና ነኝ ሰክሱም ባየ ማው አንቺከሰ ዩኒፊኬሽን ይደጋም ወረን ሰዲ ስትሮንግ ኒውክሊየር ፎርስ ዊክ ኒውክሊየር ፎርስ ኤሌክትሮማግኔቲክ ፎርስ ኢንኩም ሰደንሳኒ ወልትሩፈኒ ኳንተም ፊልድ ቲዮሪ ከሰት ዩኒፋይድ ታኒሩ ኳንተም ፊልድ ቲዮሪ ዳንስ ፎርስ ሰንሰደኑ ይሱደንዴሳ ግራቪቴሽናል ፎርስ ኢሞ አይንስታይን ፋኒ ሪላቲቪቲ ፍደኒ ጀነራል ቲዮሪ ኦፍ ሪላቲቪቲ ዳኒ እሳ ቲዮሪ ሰነካኒሩ አማ ጀነራል ሪላቲቪቲ ቲዮሪ ኒ ዶሜኒ ሳኪሰት ባይ ፐርፌክቲ ዳ ስሪቴጆ ኳንተም ፊልድ ቲዮሪ ነሲ ለፈኢፕሱ ታሪፊ ገሩ ዶት ለቸንሳኒ ሲግኒፊካንት ታንፈካን ፎር ከብላክ ሆል ይፈክሪትሞ ካልኩሌሽን ይመጥቆ ኳንተም ፊልድ ቲዮሪ ነጂ ፒስ ዶኮሞ ሪላቲቪቲ ሰነ ሪላቲቪቲ ቲዮሪ አንጋ ፈጀቱ ባይ ግራገሩ ማኡማ አማ ከሰነ ነሚ ሶልቪ ጎዴ ኖብል ፕራይዝ ንታን ከነፋሰነ ትጀነ አከስማቲን ቲዮሪካል ፊዚክስ ኳንተም ግራቪቲ ለትጋፍ ዘን ኳንተም ግራቪቲ ኳንተም ፊልድ ቲዮሪ ማ ጀነራል ሪላቲቪቲ ቲዮሪ ካኔቲን ወልት ደብልቶ አማ ከካራ ደዳጅረላ ምን ፕሮብሌም ወራ ከዳርክ ኤነርጂ ዳርክ ማስ ይፋንኩንሞ ቲዮርታ አመጅረኒ ወራ ሶልቭ ተው እንደንዴ እቹን ኢፕሰሙ እንደንዳ ዩኒቨርሲቲ ያነ ከሰ ከሰ ከስቴጅራ ኩንኩን አከ ኳንተም ፊልድ ቲዮሪ ፕሮጀክት ይጎን ያ ከስቶንቴና ከስተውቀባ ስሩ ሪላቲቭ ላንጆ ፕሮጀክት ይጎንሞ ከስቶንቴና ከስተውቀባ አማ ኖሌጂ ሳኒ ከነ ኢንካም ላይ ዳርክ ኤነርጂ ዳርክ ማስ ይፋንኩን እቹ ኮቲ ገሩ ከነ ረተጆቹ ወርባዱ ፕሮብሌሚ ሴንቸሪ ከነ ከሰ ሊስት ቢታኒ ሶልቭ ቪዲዮ ታን ሳይንስ አድቫንስ ይጎቹ ድንደው ጀለመን ያንግ ሚልስ ማስካፒዳ አችኬሳ ዲቴሊ ሳይ አመዩ ገና ፒኤችዲ ፋፍቴ ከ ፕሮብሌሚ ቹ ቢስ ሪት አንደርስታንድ ይጎቹ ካንጎ ትሬሶ እኒ ኳንተም ፊልድ ቲዮሪ ሲስተም ይኩኒ ቲዮሪ ዘ ሞስት ፐርፌክት ቲዮሪ ኤቨር ሜድ ባይ ሂውማን ማይንድ ለም ባይ ቲዮሪ ዳን ወረቀታን ካልኩሌሽን ሳይንቲን ፕሮጀክት ይጎቴ ላብራቶሪ ከስት ጋር ፈለቀን ይላልኒ ለኮርስ ፕሮዳክቲቪቲ ቴስት ነው እቹ አመጡቃ 0 ቦዲ ዲጂት ኮርሽኒቲ አልፈካታ አልፈካታ ሞስት ቶኮቹ ቲዮሪካል ፕሮዳክሽን ኢሳቲፊ ኤክስፐሪመንታል ሪዛልት ኢንሳ ባይ ሞል ፈካታ ገሩ ማለዳ ማቴማቲካሊ ሞ ኮንሲስተንቲቲ ማንተቶ ቶኮቶ ቱስሪት ጀስቲፋይንግ ጎሪ ከሱማ ቲን ፋኬሳ ገን ኢንፊኒቲ ፋንጋ ፈሉፎ አመከሱ ማባሱ ፋና ወረ ከሰከሲ ጀር ከናፈለኒ ማቴማቲካል ኮንሲስተንቲቲ ቢፈቴን አግዝማታይዝ ጎኒ ኳንተም ፊልድ ቲዮሪ ኢፕሶን እንደንዳ ና የንግሚክስ ማስጋፒንሱ ከለቲሰን ረዴማ ታሪ ጀዱጋ ወሪ ፕሮብሌም ቸሰነሴቲ ጎደንሱን ኳንተም ፊልድ ቲዮሪን ኩን እንደረከ አማከኒ ፐርፌክቲቲ ኦቶከኒ ማቴማቲካሊ ኮንሲስተንቲ ተውፍ ያሉ ሰከ ኳንተም ግራቪቲ ፋከና ጭሮ ዩኒፋይድ ቲዮሪ ሰን አርገቹ ደንደኛ ፋይለን ይትልማሙ አንጋከረ ከነራ አማፍገሩን ባየን ቢሼስ ኢሚቲቹን ዋንጉ ዳኖች እንደ ከሰከሲ ቱንቴን በሩ መሰይብን በርባሉ ፈከዳው ዘሉ መዋቀዮ ይላሌ ድንቅ ሲፈቹ ማፈለከ ነበር ዋው ዋቀዮ ሲአምልከሱ ጋር ዋን በረቹ ዳፍ አብጁአቱ ከና አርገቴጣም ከንት ቀይባቹፍ ከነቲ ደምቱ ካንዋን ካናው ጆል ከባት ወጋዱፉ ወጋቶ ኮፍ ትሬኒንግ ኦቶ ዶክተሪን ፒኤችዲ ኢንጀል ከብን ትሬኒንግ ወጋቶ ኮ ቲዮሪካል ፊዚክስ ይመረጥን ፍራዳ እንዳም ከን በርባዶል ሃይ ኤነርጂ ኮስሞሎጂ ኤንድ ስትሮ ፓርቲክል ፊዚክስ የዳም ኢታሊት ወጋቶ ኮ ሰቦዴ ኤምአይቲ ጋፈነቁ ሴንተር ፎር ቲዮሪካል ፊዚክስ ኢንገላ ኢምፕሮሽተ ጎሰወረን ጃልሉቲ ነሞተ ኖብል ፕራይዝ ፍሎተን ሰሪያ ፎር ፋጅራ ዲቫይ ፐርሰናሊ አድቫይዚ ከነቁ ደንፋን ዋቄ ፈገለቱ ማን ድርሆጋ አፍርሽን ድራኬ ሀዋትሪ አመዋቄና ምልኬ ጀራሰነ ለጥቃ ማነርጉብ ደንታም አይሰሪ ባየው ነው መተቶላ ራጆ ኪስ ኤቦ ሜ አተማ ባይ ዘ ዌይ ሙደኖ ተኮና ምነት ሜትሪ አከን ሲያርገዱ ፍየሮን አድሬሲ ከበርፓዱ ነምነት ሜ ገረኩታ ሰዲዮ ካናፍሩ የሮ በረቱ
namni suni kampasi radufetu yero gannada akka sila tutorialio isini kenna fakkata gafi way tokko gafi humna sani gara ranga fadena anjede tariyada tetote namni su gammachu eye na gafi sana gafade kana ojjedda kotta jede kennefi ini garu achi mattina ojjete gafi chasirit dagerete beku bilbila namarana de biature gadi behdu bisantro e simbrotam korata unta anini simbri way dufte akkam jirtu ya warad ibba jennani lakinu o warad ibba miti wala kakenya dabalanne nusa kenya dabalanne sin dabalanne maltane ibbatana jedde simbroni mukarratu dan sun me mali da jennani achumatti formula sa ojjete debi sana kenne sun kuta baye gari kuta me kada yadtala gamachu ken lebse kuta furgenne ne tfakata wa ga baye sri mo ga kulen e kase da akamiti formula sa baye eronnati manin kabanne 100x times 1 over 4 marmal wana kasit kuta sanatti konnun wana kasin argine bar sadarka sanatti intrina kenna ma wagef tfakata kasit mi amma nemoni baye chichimo mayu ogisat tfana mi wana kasit tulfachu ndalle chanko want to save your fat if don't any akatanu itiyanu tadad critical thinking is in jenne kanam sita inu kun karon analytical reasoning ila information in passage sene ke sejru fudatta sabodi formula ti jirta ani mudru ma ke want jalladu kanada amma yu physics ifa amma kanin garajalu theoretical physics mathematical physics kan jalladu while ali physical intuition is akabachura fikan problem to kojo linga fojetani yokin fakki saga su yin jil kaba yada ya angaru formula satino formula satino jilen ergasi formula interpretigo chun jalladan kenna mo waqayoti baye na mat tola ajaibar yos baraton yokis derga goni kayo ifate clear kante qabatani akademani mal god sitamiyati yado tokko akasan furacha psanin barbara dorsaycho amma ahwas kenya keset halu majrenya afrika ra kanke bay matinis ahwasis rakatani nu gudusun doto genye mindanya ne devine matikenya ahwas kenya gargaru da kanu yan nikun baye yada garif yada kulkulla ala garu deme deme garantanet nu gesaje kumara afkam nemi toko wamata accounting yato economics yato physics yato kanin yadu malduwara mindadu wa minda targadena baka eno ma na manya ci sa feeling ku ne da ma ayya kaze da ma ne amma ga hala matiu tulalani isani gatani riski furachuni nul fatas abatu murte fatan na ma fu murte su kan murte fadan jeduni garu malo da fakan economics in barada ga fadani min da saya dun gari da garu objective in malo da waga fur min da nya chu fun barada miti economics min da nya do ina na barsi su miti malef itinu jechu dandeesa wanbarat sanan matike gargaru dandeesa wanbarat sanan hawaseke gargaru dandeesa kanafu yaade kana barumsi kan baratamu mindadu waadafto wonko objectivein barumsi chaafa kan theoretical physicsti teenani kuno akasakasin qeyebada akasakasin goda kana kana nemu nemotekenya akasakasin goda kristano taala akasakasin nipsaf jedin jirani akam nemi economics ka botokos halli society kenya ko halli gutta gurgurta bitan dilalang gidon jiraachun sa karanibun sa effect akasakasi ka kana qorade format kenu finan danda ajechu dandaw ka minda sasunu manyata isabarat sanan sinu mojet kana fiyu as a profession kayo wantan barodo sumalo da sajirrat tiyefacho kajal kaman kun malfin jede gubba makiya magodatete yachuni jole no tumo process written barani yu wai masasa biasa ni fecho sabodi achas debemo amma daga goni kenya bayin mobile numa fayedem facebook ritna argina daga mali fayedem amma facebook ira risatin jeda war academic dab gari tan twitter ifakan wikipedia fanjrumni field physics in yon barani mal mal fankest barada mal mal litio chulenda economics yon barani mal mal gafata mal mal litio jeda mal mal ngochu denda sejo ja profession yundu magogli gochu ndanda ma barumsi go sondum toyu curriculum isa university gurguda website sani renkao sakana dursani lalani sabode one case of ijru wajibul madala sakasi kana garaku takudu to kofati yojel kaban yero saati field flechu fedaneti sirit ga tqopawun tode yada okay nemne waqayumu qabawan nduma beka waqay so gumma sani finkenna achula nanu banani tirata kada tadawni da akasa kana fu malifan gafi kana kase akas jete torte gaftuko walindo bi kana ndrogo tiget gana yeroni physicsti ta e ufuni isayada isanargaete ati garu yero san university ke senair ta male seneyu kana af kayot erate wi wan ifate fagot tilalani do kana ngala ni barachuni با
baaye wa murtesar agorsitilat so anserre murtesar ni toko kani asrat kesuma gafa wae ko amrahasan barsona dubatif kan gari intani toko kana namni kan kos milkaina kos kaini madalu qabo kayo kos adira sana namale sagiddu giddu tuluf kana miti toko kayo dira ka anfakenya fani murtifa de entrin MIT university fani na gadda de yan entro wa kos nagar gari tinalo ulaga sani singutu maloda theoretical physics ta kan to murtifa danger wagga ku dashanna tfuda tamale nu man tahale murtisir amma garu MIT argachu ko ti malte wagga shan bodi theoretical physics tin ta ajaiba male chufin jede karor era yo qabatu ku fati titqo dafi ludubat sinarkisan afnya afun qabti magari infinite MIT ndan te karor qaba saibi tef yero net tfuda tutu saibi na kasti milkai sanne fuda nif net era to tremale theoretical physics ta kan to MIT mit murtisan MIT ngaru karakona gaba karage si gaba kanafu jollin baratoni kayo dera yo qabatan wana kqabti ndubatafu rakino tsikon halem jeta labun kun yero maduwat dere sada malesa karor sanisan rada dubatni nambison kanafu yu sanis milkaine sanni kayaden saduma sanan taw qabal saduma jirenya ko kistilu marat malno jilla wanto jidu sun nege machisa satna milka sajidu dan malesa haloni halnum je sudan do afaka afana si gafanu fe ride dan nu fe taxi dan su funan dan dan tur nemis na fidu dan da milan su funan dan da garu tsara ga de sebi ride dan nu fe sakan tsala rifa dan aradaf te hasgo qabal garu mo satedi tasgo qabal de sebi murtese fe nu mangan tur durse ko fan qaban tur kanafu yo kayo kenya saduma sanan karor kenya sanan bafenne kufatin tsikon le dubatun rakisan kana fiyu dursani wan barbada sanburu murtisala baye wan gudada baye wan gudada dubata me gara ayo tandevia ega durani kan dubatani jollen kun jollum mate tujirani kesuma worri gara bodana kuni gifti da frajin yero umuri jollum mate tujirani abban sani bokotani kana farka calu sentu qobad madukature rakko malakatin tawbatu si soda den ture jetani turtan me hadoli hala rakisate kesatti ijolle sani guddisani fi amsi sin qabdan jejjebini sin qabdan mal fakkata hadoli kasiba yejira abba kasiba yejira chudanda me amsa kami qabdu malif namajirate darbirati yero daga namni cala ti jejjabata dewana namanuf namsan qabu jolle fi manake setti wangele dubbisun fi kadachu fi sajal qabati mali fi waqayon sodachun jal qabu gumata da mecafa mejira akka waqayo jirodna jolle fi barsisani jolle waqayon sodachu tin guddatti mali fi waqayo jiraachu sa'i gabarte matin suni rakkina qabdu hadisun seena seduri mali ka dabarte addana ge sama mu mali rakka jirtu walitti fidde jolle se gorsu qabdi an kanakanan dabarse ati mo kanada barsun qabduna barachu qabda waqayon sodachu qabda pesmo mana waqayo ke satti guddisun baye dolada qab namanu gane masati lamatana durkan wangela sani babadata yani wangela ko badena qabiyenno masakara kanaf worri adan abban qaban jedanisi yoki mo hada dabanisi innaka hada innaka ba inni nu cala jolle kenya jaldatun gargara dotef akkana mat kan sangochu barbaachisu kan sangochu barbaachisu jalqaba way waqayyo barsisu lamatam gorsu sadefa seena ofittimuda jolle seena hada we seena abba sanke sadarbane na dage seena mi bijela fa kan ges mudanno addadda tujira ndumtu mona magari ta ubarbada kesu ma modalli sala fa gari dabachu fi barbada budda tanina mata ufi barbaatu biya fistana maati fistana nammi dalliko gadi ataatu jedum jufu garu akani dwato ko tokko tilalu dugama dubachufi namoti tokko tokko kanumti badaju le kana afantani jenne jufu kanumtan be kulle kadi dollani famanna baaye beka jorle sane yerona kaser modi famana fa goda ninjibu jechu ko miti guddina sane setti tiye fanno gochum barbaachi saada akuma namma jede gorsuuda wangela dubisufi da baaje mujolle fi gwaddenya godachu dan jada wal magala asho innisun intallisun kasin danda amto ilmiko nakasin danda amujachu isan danda amne sananna qeqabadda baaje no fitan suqaba jallachun qaba mali frekenna waqayyo tiddo te baaje kunun suqabu
gorfatte ila akkasakkasin ture akkasi ati mokkatta un qabdu jette seenaa seette matte yero barumsaa kennuufiin yero mana barumsaa dhaqu mana barumsaa ergu hinuma ergu keessuma ijoolleedhaaf yeroo kennuun ofii rakkatanii yeroo isaan hojii manaatti hojjetanii qayyabadhaan maroodhaan ijoollee yeroo xinnoosee qayyabadhu jedhuuni ijoollee yeroo san dubbisuu duwwaa ta'uu danda'an hojii moona hojjettee dhiisuu dandeessi yeroo isaan itti dubbisan dabtarii isaanii fuudhanii ilaaluun gorsuun keessuma ammoo yeroo kennuufi baay'ee barbaachisa silas dubbadheeraa iddoo kennuufi yeroo kennuufi akka hammam immoo kasaan qayyabannaa isaanii duukaa bu'an yoollee warra hin dubbifanne ta'ee yookiin barumsa hin qabne ta'ee dhaqanii barsiisota isaanii haasofsiisu yeroo yerootti ji'a ji'aan ji'a lama lamaan attan mucaan koo jedhanii kifila laafii isaanii sana haasofsiisuun baay'ee barbaachisaadha jedha isa caaluma waaqayyoon kadhachuufidha jedhan. Baay'ee ulfaadha waan dhugaadhaaf waan jiraatame waan dubbattaniif jechuudha. Mee gara gaaffilee biraatti tun darbin gaaffiima kanarraati yooni raajoodhaaf qoodee. Mee akkaataa involvimentii ga'ee maatii xiyyeeffannoo isaan ijoollee isaanii irratti kennan kan ofii kee irraa argite wajjiniin maal jetta? Ani ofii kooti keessuma waa'ee macaafa qulqulluu dubbisuu kadhannaa irratti sababii maatiin nu barsiisaniif ture dhuuf amma kutaa 11tti macaafa qulqulluu sirriitti nu banne ofii kooti jechuudha. Yeroo maatii yeroo naannoo dubbisiisu ganama galganoo dubbisiisu. Isa booddee macaafa qulqulluu kan hin beeku keessumaa kakuummoo 50% ol isaan durtummaatti dubbiseera. Sammuu koo keessatti qabatee hafeera. Amma erga si afur qulqulluun gaafa na ibsu hiikisaa kana naa galee. Lallaban kadhannaa mana keenyatti kadhatamu lallaba durii illee gaafa na geeffamu edha akkas jechuudhaan jedhaan. Amma kan isaan naa godhan isa Solomoon jedheedhaan. Ijoollee xinnummaa isaatti qabii inni gaafa dulloomiyyuu irraan kaatu jedha. Kanaafuu barumsa irrattis amantiittis waan hundumaa kan godhu waaqayyoodhaan. Maatiin gahee isaanii bahuu qabuun amma waa'ee makaayyoo faasofnu waa'ee barumsaa faasofnani ijoolleen garuu mi'a barumsaa hin beekan yeroo xinnummaatti qalbii isaanii hundeeffatu waan tola duwwaa xaba duwwaa jaallatu sababii ta'eef saasana maatiin sirriitti qabuu ni qaban karabaan barbaachisaadha karabaan mucaan miidhoo jedhamanii mucaa farraas. Sirriitti bishaasaniiru si. Anaan yeroo barbaachisutti akka barbaachisutti inni baay'ee murteessaadha. Amma ijoolleen qalbii deeffattee kaayyoo qabaachuu. Waa hubachuu yaada gaggala galfachuu jalqabanitti maatiin dirqama lukaa jiraachuu qabu. Baay'ee waaqayyoo si haa eebbisu maaliif ijoollota hedduutu ilaala waan kana yeroo tokko tokko abbaan kun hin jaallatu haati kun hin jaallattu yeroo xiqqoo qabaa jabeessan garuu egeree isaanii waan beekaniif karaa seenaa isaanii waan beekaniif maatiin sana jabeessu sana fudhachuu danda'uun immoo cimina guddaadha. Eebbifame akkas reediyoo interviiwuun goote baay'ee naannoo kee waan jiru ilaalaan ture tokko dhaggeeffadheen ture taaksii makee taa'een dhaggeeffadhee reediyoodhaaf laatte eebba kee dheen gaddaa booddeedha akka yoon dogoggoru baadhe yeroon qorannoo koo PhD sana xumuree gaafa hin deebi'u wanta hojjechuu barbaadu keessaa tokko kan itti dubbattee Damdolloo yuunivarsiitii barsiisaa ta'uu faana hawaa kana murteessaa jette maaliif. Yuunivarsiitii Damdolloo duwwaa keenyatti barsiisuu barbaadu waldaa misooma Oromiyaa yuunivarsiitii addaa saayinsii teekinooloojii banuuf jedha. Karoora akkasii qabu. Karoora akkasii qabu. Baay'ee misraachuu. Waggaa kudhan keessatti hin xumura jedhee yaada. Jalqaba achi keessatti muummee fiiziksii kaalkulamii dizaayinii gochuudhaan gargaaruu irraa kiyyee hanga piroofeesariitootti achitti hojjechuu nan barbaada. Lammaffaa Adaamaa saayinsii teekinooloojii yuunivarsiitiis barsiisuu nan barbaada. Damdolloo yuunivarsiitiis barsiisuu nan barbaada. Akka silas timeetirii ambisheesii miti jechuun wanta na hawwu akkas nan godha jedhee haasawu hin barbaadu. Namni hundumtuu fedhii qaba hawwii qabanii hawwii koo sana tun ta'in warran akka karooraatti qabu duwwaadha keenyaas. Utuu waan guddaa hojjedhee Itoophiyaa, Afrikaa, Addunyaa guutummaa gargaara natti tola. Garuu akka karooraatti wanta qabatu immoo wanta hojjechuu nan danda'atte yaaddu duwwaadha. Kanaafuu waan akka nama tokkotti barsiisa ta'e iddoo tokko duwwaadha kan hin barsiisuu danda'amani. Kanaaf fedhee immoo kan hin barsiisuu barbaadu hawaasa natti rakkatee na barsiisee na guddiseedha. Amma walakkaa waggaa kootii itti kan siqu qilleensa wallaggaa amantii gidaamiidha. Kan ittiin hawaasa sana tajaajiluu danda'u karaa Damdolloo yuunivarsiitii barsiisuu qofaadha. Jechuun wanta ittiin baradheen kan tajaajiluu danda'u karaa adda addaatiin wanti hin godhu yoo waaqni na gargaara hin jijjiraata. Sana ala garuu dhaabbadhee ijoollee isaanii barsiisuu fi kan hin danda'u achitti duwwaadha. Deebii argisiisu immoo kutaa 9:12 kan dabarsiise waldaa misooma Oromiyaati. Yuunivarsiitii keessattis kan dabarsiise Adaamaa saayinsii teekinooloojii yuunivarsiitiidha. Iddoon itti baradhu hundumaa akkuma mana kootiitti hin jaalladha.
Waqayyo amma illee fiixaan siif habaasu. Baay'ee kan namatti toludha. Waan kana kan dhagaan natti fakkaata. Warri Dambaloloo Yuunivarsiitiidhaa gara sisimachuutti raawwiyyee kanarratti sibiratti argamanii baga gammadde jechuu irratti dhalattoota naannoo Qellemii wajjiniin sagantaa siif Amaanu'eel Abbaa Dirroonii sana wajjiniin sagantaa qophaa'ee sooshaal miidiyaa argee dhugaa dubbachuuf baay'een jaalladhe. Baay'ee natti toleera. Gurraa sabaa qabu jechuudha jarri kun. Sabni maal jechaa jira? Waan jedhu dhaga'u kanaaf akka kanattiin karaa sitti deemaa jiru gaafa ati xumurtee dhuftus boolee mata akkasii eegan abdiin kan warriti maqaa dhoofte kuni warra kana sadanduu waan maqaa dhoofte malee ati kana booddee nama baay'ee barbaadamaadha. Biyya keessattuu Afrikaa keessattuu iddoo garaa garaattu deemte leekcher gochuuf nama barbaadamudha. Nana manaa dandeettiin kee kun fagoo ga'ee maqaan koo raajii miti garuu maaliif waawuti dubbattu waanti gooturaa eessa akkati geessu. Yaaduun nama inni bujjadeen. Kanaafi maaliif dheegaaffii kana kanan kaase garuu yeroo tokko tokko namoonni bakka dhaloota keetii yeroo maqaa dhooftu waan ati gartokkee maduwaa yaaddu wayii godhanii waan nama laalaniifi maaliif fedhe si gaafadhe ati immoo sana caalaa yuuskoppii isaa ballistee waan jirtuuf irra deebi si gaafadhu. Hanqina gama tiyoorootikaal fiiziksii argite yeroo barattu ammati dura gara interviyuu keenya gara jalqabaa irratti waa'ee appilaayidii kanafaa baay'ee akka hin gammanne dubbatteetta. Kanaan immoo hanqinni baay'ee naannoo yuunivarsiitota amma jiran yeroo asees gootu yaadaanii hanqinni naannoo sana akka jiru argiteetta. Mee hanqinni sun gara fuulduraatti maal ta'uu qaba jettee yaaddaa? Utuu waaqayyoon si gargaara immoo ofii keetii tu maal goote sitti tolame gama hanqina kanaatiin? Theoretical physicsiin physicsii jiran keessaa kan applikeeshinii isaa baay'ee xiqqoo ta'edha. Jechuun beekumsa irraa argannaan immoo waaqayyoo qayyabannamani isa booddee erga qayyabannee waan tokko kan fakkeenyaaf jedha biqilaata ogeessota keemikaala jiru tokko argina. Sababni waa irratti cobsinee argina yoo madaa fayyisa ta'e booddee qoricha goonee madaa ittiin fayyisinani. Haa kana ta'e theoretical physicsiin immoo waaqayyoo qayyabannaan. Isa booddee garuu beekumsi sun deebi'ee teekinooloojii ta'a. Garuu xiqqoo fagoodha. Fakkeenyaaf amma Einstein special relativity theory isaa bara 1905 kan inni formuleetii godhe. Garuu isa booddee gara waggaa 60-70 tureeti kan application isaa argame. Kanaaf iyyuu maalidha sa'aatii kana tamma Itoophiyaa keessatti theoretical physics barsiisuun affordiin godhan. Ta'u gatiin isaa ol ka'aadha barsoota isaanii argachuu hin danda'an. Lammaffaa immoo wanti isaan dursa hin jiru amma ammaatti kan nu barbaachisan jechuudha. Injiniiringiin guutummaan isaa teekinooloojii ammaatii wajjin deemuudhaaf jechuudha. Warra barbaachisan baay'een jiru. Garuu akka addaatti seentarii tokko lama utuu bananii baay'ee gaariidha. Isa kanaaf dhannansi waldaa misooma Oromiyaatii wajjin kana sirriitti hojjechuu barbaadu. Isaa yuunivarsiitii saayinsii teekinooloojii addaa banuu toddee guddaan ta'a. Biiroo barnootaatis yaadana gaafatanii ture yeroo ta'e yuunivarsiitiin banna jedhanii. Yuunivarsiitiin addaa tokko banamee Itoophiyaa duwwaa osoo hin ta'in East Afrikaa afaarraa kan fudhatu waan akkasii babbanamee walitti qabanii iddoon itti barsiisan yoo jiraate baay'ee gaariidha. Inni akkasii kun yeroo qophaa'anitti anfikootii barumsa duwwaarratti sababiin xiyyeeffadhu karaa riisoorsii maanejimeentii dhimma mootummaatii wajjin wal qabatu isaan karaa sanaan yoo xuxxumaran ofiikootii jechuudha dandeettii kootiin. Dhiyeenya kana immoo barsiisaan jaalladhu tokkorraa ka'ee barsaa gaarii ta'uudhaaf jedhee kaarikulamii kana waa'ee isaa qayyabachuu jalqabeera. Edukaayitii poolisii kaarikulam diiveloopmeentii kana dubbisaa ittiin fufaa yeroo haalli mijatee. Waaqayyoo biyya keenyaaf yeroo gaarii fidee wanta kana yaaduu dandeenyutti jechuun eenyuma egaa kun waggaama 10 asitti ta'a jedhe kan yaadu haa enerjii tiyoorii kana tiyoorotikaal fiiziksii kanaaf seentiriin gaafa babbanamu ofii kootii sadarkaa maanejii gochuutti akkam akka ta'uu qabutti gargaaruu nan barbaadan. Waaqayyoo gooftaan si haa gargaaru. Abdiin qabaa akka ati milkeessitu ati nama iddoo kanan ga'aa jedhee deemu waan ta'eef wanti ati hanqattu jira jedhee hin yaadu. Sababiin isaa immoo waaqayyo balbala sii baneera, teeshanii namootaa sii kenneera, dhaloota sii dammaqseera, waan hundumaa qophaa'u jettamiti. Yeroon dhaabbata tokko yeroon seenee gaafa ibsanuu kennan waa'ee hojjechaadhaa yeroo nuu qoodanii pirezidaantii dhaabbatichaa kan ta'ee namni Dr. Meesoo jedhamu tokko maal jedhee biyuldingii guddaa ala kana jiru, gamoo ala kana jiru caala ulfaataan humaa riisoorsiidha jedhe nama argachuutu cimaa jedhe gatiinsaa mi'aan namadha jedhe kanaafi waan akka manaajimentii riisoorsii ati sila jettu caalaa kan barbaadamu namichadha nama kanarratti hojjetudha namni argamnaan inni kaan dhimma isaa ofii isaatiin dhufa waan ta'eef akkati milkooftu abdii guddaan qaba
megara theology ti mahadevino akagara machawul kullotta devino sababin saati barata manawaqo yokiyati qabamaati tin qabawlaati guddatti campus zero demtu fellowship kesa namadarbite namadupi waqiyo tayajiruf demtu ejinno gaggari namakabdo akatitaati beka sagantan qaro jobra mo wasadi fetti hojjeta tokko apologetics irat hojjeta apologetics want to go gora christian ma akamfal lefra labate kara reasonable te kara evidence te eni akati sila science id anani wow jechu barbada te christian world view jete sanaratte kan hojjetan apologistoni kan ratto jetu eni lamafani helzi rasada fan immer development ti ati kanake sati kallachu ti nu di ate tagama misoma gama barnota alota guddecha jiran fagot tilalani ni si gama theology din lachu wolitsi kabade jechu me barumsi dogogora amma alota bardani te to kuj baate jira waldan kristiana mi dayru to kuj jira barumsichi barumsuma walda war wangela rati kan no feda kan kachike sati yada kan fudote kabachu fakenya fi namni erga amane faye boda akbar bade cubochechu danda yada jiru qabata konseptini dabarsu barumsi sun kanada namni erga amantida na kafayu protestanti chala worra wangela chala namni kana barsisu injeru sawabinsa noni sola shanan worra jedaman imbekta chere yada kanafinun why sola fide sola gracia amanti qofa ayana qofa jedu protestanti da barmsikun sana ratamas doptin kamnu shakkin kamnu dubatin jenu garu inninni dudduban fideru fisun edda amane faye bodde akbar bare tawdanda ejudanda dugudanda imbadu fayyini sajala wanto kontau jede gaddisi kanama godu sujira rajin kampasi kese woro ture wan kana hindu pisanar gajede wana yadu fi ejenno akami qabda kanaratti derga goni voldan kristiana kana nakam falam ne himmo akka ola dima bor walda ka kristiana cimto argu barbadu timmo malto te gari da jetta stanne resela allake to kitaba to korre komendi godi jalqaba thoughts for young men jela jc rail tuberese thoughts for young men gorsa derga gotaf ya derga gotaf kitaba sanara line to kusri mat ya dadan want come you ya derga gesan fonki gamma chatana ni abdu tilali jeda want ha sam tok want he tok fonki nya gamma chatana fon ma fura wajo lingalo sai bite labdu tilali want kunsri da jedi jeda lama famo akatudbete an arkadiba wanto ko fula waqe 20 niyanu to ko yunqamnu ayana saatin qofala kanu sanargan amanti danida ayana waqe yoti male wanto gatin qamnu ayana fayu kenye ratti shakininju kara kristos innuftaw sajechu machaful kullu kesa irgane brota baye netsola ka kumo fa hi kasa sri takano bodus kan baye ma ነገር ጋር ይሰዳ ከሶማ በቆና ኩለ ተኮባየ መንቲረት ቱፌ በቆና ኩለ ለመረሰ ጅሩዳ ያድ ከነ ከለቲ ዳንሲ እንደብ ሱገሩ ነምነች ራከ እንደ ፈተሪ ሰብ ይያዱፍ በቆና ኩለ ለመረተ ዋይ አደባ ከነ ዋይ ድሪኛ ኒጅራቹ ቀምኑ ረታ ሲያሴ አይየ ሰድሪት ዴቢያ የሮዋቀዩ ጋር ሲናራ ሰብስራሊ ትሙለቱት የሮሰና ኡልፍነዋቀዩ ሱራን ሰባይ ሱላቻ ሰይብቴብ ጋር ንረትሙለት ደሰ ብረገው እንደንደኝሳ ሰግሌ ሳዩ ደገውን በርባን ጋፈደጋ እንንቱንዱበትኒ ነምብራኑ ግዶላበት ንኑ ፈዱበቱ ጀደኒ እንዲደን ሰብስራል ማልፊ ሱራፍ ኩልኩልማ ዋቀዩ ሱላቹን ሳገርምሌ ጉዳ ሰይብቱ ሬፊጀቹ ለቁ እንደንደኝ ስቁ እንደንደኝ ጋሮም ሞዴቤ ዋንተኑ ያርገኒ ሐሳን ከራሰ ዲጋ በልጫላ ኩልኩላ ዋንተ ኩልኩላ ተይዱበቱቲን ሰትዲያቹን ኡፍቴ ዋቂዮት ሲቆን ኦፍቴር ከናፍ ደብቆና ፍረቲ ብሮቱ መከይሳ ይጩ ከራውንዱ ማቲን ቆራሚ ያከኘተ ደደብይቱ ራድ በመለ ጭምብቱን ኩፍነ መለ ከናፉ እኒ ዋቀኑ ያዱ ደገራንሳኑ ትንጀባቱ ከናፍዳ እጀጀብና ገረተ ይሷያነ ዋቂዮት ያኔ ከሱ ረቀበ ሰዋቂዮት ያኔ አያና ፈራር ሂሮ ምን በርባችን የታርገቹፍ ከኑ ይከረቹፍ እጀጀባን እጀጀብና ፉለ ዋቂዮት ያቹ ከሰነ ከነርገነ ከራይሱስ ክርስቶስ ይኔ ነከኘተ ያርገረ ሰበቢቲኤፍ ይጩብቱ ኩፍነ ከራሳቲን አራርገነት ስቅኔ ቦሪፍሞ አያነ ከራሳቲን ርገን ጀዴቱ ለኮፕሰድ ደሚሰደት ረቲ እንዱበተጋ የሮሰና አከፎኒት ዱበተሜ ጀላቦው እንደንደኝ ነው ነው ወረሰደደኒ አማስ ዋቀይ ዋቀራ ጋፍዱበቱሞ አማም ጀላቦው ነው ተውልፋትሮ ይጀላ ይወቦሚ ዋቀይ ወደደ ዱበተ የሮስ ጋፈኒ ዱበተ ለፈትራ ፋሜድ አጥቆም መስረዴ ቢንዱበተ ሰጀሉ ዋንቱ ዱም ቱራፋም ከነራፋም ንሞትማ ዋቀዩ ዱዋላ እጋ ነው ይሞትማ ራፋሙ እንደንደኝ ቀምና ጀለ ከናፍስ ኡልፍናፍ ሶዳዳን ዋቀዩ ፍንሰገና አጭረተ ማልጀላ ኡልፍናፍ ሶዳዳን ሶዳዳን አማጋ ነሞኒ ባይ ዋ ያነት ካስቴር ከነረቲ
sebi ayani Yesus Kristus no fe nuf de nuf fani fami garwa qetnu di SF nemoni akawa waqayyo surqabe summa sarra gedgo yitarina malu fet kayadenju garu kante maloda kara Yesus Kristosin ayana teso surqabe sawaqayyo tiachu nufte kanafu maloda gafa waqayyo det anulumati ulfinafi sodada waqayyo fsegen jeni kenyes sodafi ulfina waqayyo tinguto tawqab sawdi lekop sidemi segelat maljada beta waqayyo abde tabgodu rajada tabgodu ama abde tabgodu gafaje ni roba gaf setan amurmun wanin jala ne gafe fenu enikun garu maljede worasadrot yatani segedenif ulfinaf sodada waqayyo fsegenna waqayyo kenye abde tabgodu amayyu waqayyo isuma dur sam israel tsiko sodatani innutnase innemnu gidunu fegelodan isuma surqabe segen isuma qulqulu masana masodachi sunu idroda bachunu fimalle ayya ni waqayyo ayani Yesus Kristos drono dabachise kanafiyu yeronduma waqayyo akumasan abde tabgoloda yerojranu jrenyi kenye de debin kenye sodafi ulfina waqayyo tinkangute tawqaba waqayyo si aibis bak debi gada aban barbare mo inqota isuma tijette kanadu bisakum tijetteyo ega waliyo jinin tortinu qabanu walindu binkenya kanafakata ture garu utu walitin qabeni ni nama galati fatten waqasatu carrama daqiqama tokotokol yaatatu yero galati fanna isini diada ani untuma dursa waqayyo nan galati fatta amen waqayyo untuma gochu dendaw isa goda fude tora na mane matesisu isa moiso makes jirenya barabarati mino kwade matejiruf galanni guddana ta unjeda alakaraji alakajolle kot isana kenne kana waqayyo ha ebbi famunjeda amen amen tansimo barsisota sani debi emo kesuma waldam somoromia andu gada nangalate fadda waraka abadu lafa kana kana mulata kasi jolle kenya mulata kasi waqayyo kesa kae mane barum sa kasinu banu sani tifi ba guddisen galate fadda wanan jedon qab waqayyo sana ebbifamu amen in waqayyo sana ebbisun jeda akuma kanemmo raji makanayyu muca ebbifama intuma sali ebbisa sirratti jolleko warrandees warrandeenyes abban qamno dani nan salpifne abban qamno dogade nabanne abban qamno yedani nan rakkisne guyya tokko fashini kana bitsana bitinan injenne akkuma abbaani tikennu galata gofta Yesus sammu makkasi ijoolle kasi waqayyo isana kenne waqayyo ebbifamu jecha ijoolle ko sasuman isanin ebbisa maalifi baaye sittimeera dursa haasakooti keessa sila warrattiin gara booddee kuni maalif abbayen isaani gaafa du'ani mucaan ko angafiyyu yuniversiitiidhaan baane ebbifamne warma shanan kanan kophaani gara ni tokko sagal mare fuga rosana kana ke sattina rakisne jollen ko asma gadin dubachu barbadu warri jollen abban qamno edani akantani arsani arsani sadagani jeda yo isan warrasani ti fabbomani waqayyo fabbomani jollen waqayyo samu sani bana ana fi jolle ko jolle abbomamo gode jolle samu bana mana kenne waqayyo ha ebbifamu ittane mo goftani jolle ko barasani jirenya sani umri sani na fa ebbisu warrandees warrandeenyes waqayyo ebbisu nan salbevne isanif sulkena waqayyo ha kenne jeda amen amen ebbuma ulfada raju ato qama galate fachu barwaddu gababa do matte dubatte walitti qamnati waye mati wanduma asaro lera en kan university barsto ko wanduma galate fachu barwaddu matte waye barum sa asa tur sevite barsto ke sammo addet kenet siqeni barsto matiti malifa kale imbeko barsan kuta afri finet barsi barsala lisa argeni imbeko ton argi galate fade netol yerosuya akeet jide yad sevite waye barum sa kan sirit na gale sammo argesimo barsto odajren undisani namatole yerosiro jil kabati fini army ko radbe deke akamatiti utu wanto ko yadnet nagamin isa sukarna duku bukanelli akofisani tworenya tojetani tiyadeni water proctorona kale ko titi akansani neger garatroni bersi samargani mo bersani regako baye namagari matiduwatun te wamalret waikayo waikarorret baye negor sudun fama takuma indiyo an bersi samitriya ko tiya dan army ko ti kanni bayi manaja ibotoko intransi laga achitmin intransi kapteli beja option to do satre undaro likani tin figamu bersa margan kun
kutaa koronetti matriki koromu fenne modeli koromu erge jiru why matriki natna sootre why entrance natna ase ana magaida elgesi semer di university gele doctor natan bar samati koti one by retna gorsun akatana mawni jirenya mentoring jireni course ingrefull drat university indentli gaskarundu mati ni negosatron sani adet gele difechun imberbada አቀዮ ሲአይብስ እጋ ዳውቶታ ሆርዶፍቶታ ጃለቶታ ቲቪ ሞአ ኢሮባይ በሬዳኒ ጅሬኝ ጅሬኝ ጅዴ ሁርጋኡ ዋንቀበተማ ጅሬኝ ሳኒ ራኑ ቆዳ ሃዳ ጎታ ቲፊ ጎታ ወሊ የሮኑ ቀባኔ ኢሮባሬዳን ከነፈካተ ትሮይ እጋ ኮፔሳን ኮፒ ቀሮጆብራ አንሄ ባብራቲ ገሞጉማ ካሜራቲኒ ኦጌሶኒ ቲቪ ሞአ ኑመር ሰኒጅሩ አዱማን ሶረሳጭ እንደሳፊ ድሪያራ ደበባ ንወሊንጅሩ አመከነቲ አንሱዳንሞ ሰገንታ ባይየጥቆ ቀምና እንዲስሞ አከቀሮጆብራቲ ተገንታ አከቲቪ ሞአ ጉዳተቱንታኔ አከቀሮጆብራቲ በገገመደ ጀቹዳፊ በገገመደ ጀቹራፍ ከናጥኖ ተኮኮፔስኔ ፊጅራ አናፊ ከናሰና kennuti dabarra ironi arra raji isara jojete sanan kesuma godade jira isawalin kesuma godade jedu hiriyota ko baijala do tokotokoti hime arka kulla maraji dani akamitini to bagage sejetari wa matino aya da no way gochu qabda dani kan jajjabe san hiriyota ko david dribaturati fi akasumase ወበለሰኮ ዩኬ እጅራቱ ሁምነሳተር ፋሳፊ ካዲማይሳ ዋቀየሳነ የብዙሳኒ ወሊንታኔት ከሱሞተኮ ካናን በገገመደን ከንጀኖኔ እጋ ከስከና ጥቆ ካናጋ ከና ጥቆ ሂንቀቡ ጀዳ ኦሮሞኔ ከና ከነኒ ሞ ዶከነት ከንጀራኒ ዶባየቱ ኦጂጋጋሪ ካን ኦጀታኒፍ ነምሊ ባየን ከንጃላቱ ሞዴሊ ጋሪ ከነማ ታአንድ ቢዋቀዮ ከንበርሲሰን ዶጋራ ሀገራት ጆዋቀዮ ጀቻ ካንቱራን አራሃስ ከንጀራኒ ከስማ ኮ ከናፍ ከስሞተኮ ዲብከና ካና ከኑራፍ ከንጀራኒ ዶክተር ዘሪዮን ገብሬ አደነጅሩ ከናፍ ዶክተር ዘሪዮን ገራ ከናተን አፈራሳን ከና ካና ጀልቀባ አደጎታቲ ፊ ከና ናከኑ ታንሰሞ ጎቲቻፍ አላቴቹራ ዶክተር ኢንገራ ከናቲና አፈራ ጉዳ ጀቾፍቱን ታኔ በገገመደኒ ከበጁማ ሞስ ሀበ ወልዳ ክርስቲያና ከበጁዳ ጃለቹዳ ፍዶ ከነካኒሳን ኡፈኒ ቀሮንጆ ብራና ሞተከስ ያርገቹት ባየ ገመዳ ከሱማኮ ከንከናና ከኔብ ዶክተር ዘሪዩኒን ባየ ገራቴ ፈርዳ